بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Har'a sagantaan qabannee isiniif dhiyaanne sagantaa gaafii fi deebiiti. Obboleessa keenya Aanaa Ahmad wajjin sagantaa gaafii fi deebii qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Kanaaf kabajaa fi nagaa fi jaalalaan nu hordofaa isiniin jenna, obboleeyyan keenya. Kanaaf ni jammara sagantaa teenya. Takkaffaan gaaffiidha. Bismillaahin, suuraan bismillaan miim keessa hin jirre isa kamii jedha. بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. بسم الله سورة يقاه من كيسن جر سورة إنا أعطيناك. Maashaa Allah, galatoomi. Gaaffiin lamaffaa tatti aantu immoo durri waan Rabbiin uume maalii jedha. Durri wanni Rabbiin uume القلم. القلم. اكتب jeeni hajaraa jee ergamaan عليه الصلاة والسلام, hadiisni akkasitti deemaa jechuudha. Suuraan gaaffiin sadaffaadha immoo bismillaan raan keessa hin jirre bismillaa tamii jedha. بسم الله الرحمن كيسن جر بسم الله ثلث قرآنات qixxooytu isii قل هو الله أحد. Maashaa Allah, gaaffiin deebisaa sirriiti. Gaaffiin afuraffaadha. Arkaanni Islaamarraa inni afuraffaan kamii jedha. Arkaana yookaan arkaana Islaamaa inni afuraffaadha. Akkuma ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام nuun jeetti, من قام صلى الله عليه وسلم. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، حديث رواية بخاري، رمضان jechu. Maashaa Allah, sirri deebifte. Gaaffiin shanaffaadha. Arkaanni لا إله إلا الله meeqa jedha. Arkaanni لا إله إلا الله dha lama, نفيا وإثباتا. Akkasumas arkaanni Muhammadu Rasuulullah hoo meeqa jette? Arkaanni Muhammadu Rasuulullah dhaatis lama yookaan sadii. Isaanis eenyu faadha? Isaanis ani ammaan tana argachuu hin dandeenye, gara hawaasaatti dabarse. Kanaaf obboleessi keenya gaaffii tana hin arganne. Mee mana keessaa eenyu deebisa? Hayyee. Shan kan biraa. Hayyee. Hayyee, kan biraa. Hayyee. نفيا وإثباتا. Hin arganne isin hundinuu. Arkaanni Muhammadu Rasuulullah lama, عبده ورسوله jedhanii. Hayyee, akkasumas amma gaaffiin keenya kan torbaffaa jechuudha. Kan jaffaadha. Hayyee, sharxii لا إله إلا الله meeqaa jedha. Sharxiin لا إله إلا الله dha saddeeti. Saddeettan keessaa afur maqaa nu dhahe. Saddeettan keessaa afran: العلم المنافي للجهل، واليقين المنافي للكذب، الإخلاص المنافي للشك، والقبول المنافي للرد. Hayyee, deebiftee jirta. Haayya, gaaffiin torbaffaadha. 30 quraanaa keessa, 30 quraanaa keessa bismillaan, suuraan bismillaa hin qabne suuraa tamii jedha. Suuraa bara'atu yookaan bismillaa bara'atuuti. Hayyee, sirri deebiftee jirta. Gaaffiin saddeettaffaadha. Suuraan sulusa quraanaa qixxooytu suuraa tamii jedha. Suuraan sulusa quraanaa qixxooytuu suuraa قل هو الله أحد. Sirri deebitee. Ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام sahaabaa Rasuulaa gaafatee kame keeysaniitu Halkan tokkotti Quraana 30 buusuu ni eenyu dandayaa jennaan, yaa ergama Rabbii, halkan takkatti Quraana 30 buusu maaltu dandaya jennaan, ni dandayama, namni qul wallaahu hoggu sadi qaree akka nama Quraana buuseeti jee ergaman alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu suuraan hoggu takka qara'uudhaan sulusu Quraana qixxootu suuraa qul wallaahu ahadiiti jechuudha. Hayyee, gaaffii sadaffaadha. Sahabaa nabiyyii keessaa kan sagalee Aali Daawud kanname eenyu jedha? Abaa Muusaa. Abaa Muusaa Al-Ansaarii radiyallahu anhum ajma'in jechuudha. Hayyee, gaaffiin 10ffaa, durri suuraa buutee tamii jetti? Durri suuraa buutee goda Hiraatti ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam iqraa. Iqra wa rabbukal akram jeen jechu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hayyee, gaafa iqraa jee itti buuse san ergama irraa eegalee ergama Rabbii yeroo meeqa Jibriil arge? Yeroo meeqa gaafa sanitti immoo achii bira? Achii booda. Jechuun walumaa galatu akka Rabbiin uumetti, uumaa Rabbiin Jibriil irratti uumetti, Rabbiin hogguma ergama Rabbii yeroo meeqa Jibriil arge? Yeroo garii fakkaatee nama fakkaatee itti dhufaami. Akkuma san uumaa Rabbiin irratti uume Jibriil akka malaayikaatti yeroo meeqa arge ergama Rabbii? Yeroo lama arge. Yeroo lama arge. Yeroo lamaan. Laqad maal jee suuratul najmi keessatti? Laqad ra'aa min ayaati rabbil kubraa. Sanii fi guyyaanii fi dhufeenii fi goblaa 600 moo maal qaba jee akkasitti duumessa keessatti arge sun. Guyyaa suuraa yaa ayyuhal muddassir jettu irra buute san isaa kursii kaatee dachi samii iddoo kaayyatee taa'u arkee, achirraa ka'ee fiigee Khadijaa bira galee, zammiluunii zammiluunii jee, na hagoogaa na hagoogaa jee, hagoogani numa arka achirratti itti dhufee, yaa ayyuhal muddathir qum fa'andir wa rabbaka fakabbir jeen, yaa namticha huccuma marataa, ka'i, Rabbii kee guddisi, dinniini ummataaf jeeni. Takka guyyaa sanii. Tan lammaffaa immoo guyyaa mi'raaja bahee sidratul muntahaatti guyyaa jalaa hafe, guyyaan lammaffaadhaa gaaffii lammaffaa arganne takka harkatte guyyaa sanii jechuudha. Kanaaf dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya, sagantaan gaaffii fi deebii keenyaa kana fakkaata. Insha Allah hanga fuulduraaf Rabbiin nagaa waliin nu deebisutti, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.